Namni haadha mana ufii kabaju namarratti hin qaaneessu. Namni jiru nama tokko jaartiin akka maleetti jallattee, akka maleetti jallatte. Hoggaa kana, "Yaa haadha mana kiyyaa, mee an akka feete na godhi, guyyuma keessummaan dhufte keessummaarran nan qaanyeessin," jee. Wani dhageeysani? Hoggaa kana isin laalchise dubbiin kun. Haadha Muhammad Faaxum ni jirtaniimi? Mee caqasi waan hin jedhu kan ni dhageeysani? Isiniin laaluu barbaada. Ni dhageeysanii kaan jiru? "Yaa haadha mana kiyyaa, jallina kan kee hundaniin obsa, guyyuma keessummaan na dhufte nan qaanyeessin," jee. "Marabbaa yaa roobaa kiyyaa, abbaa maama kiyyaa," jette. Haatee keessummaan san dhufte. Mana citaa keenya ka durattii san warri dhaqabeen jiru, ka armaa hiraanni godham, ka armatti harreenidha, ka bakkattii san keessummaan taciiftu ka numan beeytanii mana citaa san. Hoggaa kana haatee keessummaan dhufte, yogguunii fi shuuroo ka marqu jirtu suuta itti gaddeemee, "Haadha mana kiyyaa," je'eenii maqaa si yaame, "hangaan barcaa fidee dhufuu shuuruma tana moggatti irra nuu kaayii," jee. Nuujja marquma afaan harkaa qabdu san afaanii ol suuytu, marquma oowwaa san afaanii isa suuytu. Laal, akkanuma irraa haqeeti, "Soogiddi gee irraa buusi, yaa Faaxumaa tiyya," jee. Gee soogiddiin irraa buusi biraa kutu. Keessummaan akkam jechuu jiru? "Yaa akii, kun sawa warruma akkam dhufu, warra jaarsaa jaartiin soogidda namarraa laal ala takkanaa Rabbi nu haa kannu," jaan isaan. Mee laali dubbii tan, "Takkanaa nu haa kannu," jaanii kadhatan. Ammoo isiin silaa takkam jaan tarraa maganfatani ka ta keessummaa irratti marqaa afaanii nama suuytumo tun ta kadhatani moo tarraa maganfatin? Atummaa nuu laale ka maal jette Faatuma? Tarraa maganfatan. Keessummaan ammoo "Takkanaa nu haa kannu," jettee dinqarraa du'aa kadhata. Akkasa Rabbi isin hin godhin. Mee akkasa Rabbi isin hin godhin. Du'aayi Rabbi isin haa qeebalu, du'aayi Rabbi isin haa qeebalu. Biyya teenya isin jaallannaa. Diinii duniyaan isinitti haa barakat, diinii duniyaan isinitti haa barakat, diinii fi duniyaan isinitti haa barakat. Faana teenya faana rahmataa Rabbi isinii haa godhu, faana rahmataa Rabbi isinii haa godhu. Faanti teenya faana rahmataa Rabbi isinii haa taa'e. Akkuma walitti dhiyaatanii shamarran keenya, namni waa takka beeku gandaaf xiqqoo beeku san gayu. Gaaf tokko dhakaan gaaraa gad yaa'e kara lagaa hoqaama dhiqanna jee. Yogguunii fi gartee bishaan bira dhufe, ka bishaan keessa jiru saaphapuun itti dhawatte xurii, maasha Allah, waan biroo fakkaata. Hoggaa kana dhakaan ejjee laalee, "Boo, kara gaara keenyaa nu dachaasaa," jedhe. Gaara akka keessanii kana fakkaata. Ka bishaan keessa jiru itti lallabe. "Maa dachaatan boo?" jennaan, "Isinuu ka bishaan keessa jirtan kakkana maal goonaa, bishaan kana dhiqannaa mihiiqaa," jedhanii. Hogguu isa mee afaa jee, "Bar bishaan kun xurii nurraa baasuun dinne, nuu walirraa rirriituu dhabe, awoo seenaa dhiqadhaa," jedhanii. Ahaa, likki likki na'u jedhanii. Akkasi gabbu'anii ifiifis dhiqatanii, "Aboo, waa jiruu qabdan," jedhanii isaanirraayis dhiqanii, "Akkanatti hin taa'in, haganaa laal, akkana walirraa dhiqa," jedhanii ka saafii godhanii kasitti deeman. Walirraa rirriituu qabdan isin. Walirraa rirriitaniimi? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa sadii namni isiidhaan kafara jedhe. Tokko, guyyaa namni du'e iyyuu. Lama, gosummaan wal arrabsuu. Sadii, gosa takka takkarra caalchisuu. An gosi tiyya akkana jedhe. Waa sadeen kana namni isiidhaan ni kafara jedhe. Takka, waan jaahiliyyummaa keessa jirtu jedhe. Sahabaan namni lama wal lolanii guyyaa takka, "Yaa muhaajirtoota keenya," jee tokko. Kaanis, "Yaa ansaartoota keenya," jedhe. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم مقالتهم، jecha isaanii dhageetii harka funyaan irra kaayee kanatti ufuuf jeelaan akkanatti, "Anan jennee beeki, jecha kana jecha Usmaan," jettee lafa dhiiftee armaan deeme. Jecha nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Hagartee النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Ergaa Rabbiin ruuhii teenyarra, qaama keenyarra nutti as dhalaawa. Maaliif? Fanufuusunaa tadu'uunaa ila annaari wannabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadu'uunaa ila aljanna oo ilaa daari salaam, wallahu yad'u ilaa daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqiim. Isin akka billaachaatii je. Kaniin as isin qabee bakka waraansillee tan akkana isin harkisu ibiddan na harkaa guuramtan je. Waaniin gartee ani itti isin yaamu gartee diddanii. Kanaaf gosummaan waan fokkottu funyaan harkarra kaayee da'uuhaa innahaa khabiisa, abooni fokkottii tana dhiisa, abooni fokkottii kana dhiisa. Gaaf tokko haadha isaatiin Abii Dharriin Bilaal arrabsee, Yaa Abuu Dharri, inna fiika, si keessatti haala ummata amantaan duraatii si keessa jira jeen. Yaa Rasuula Rabbii, fii haazii saa'a, arrii tanaan moo jeen Abii Dharri. Arrii tanaanii wanni gosummaa na keessa jirtii jeen. Ka haadha isaatiin arrabsit, ilma haadha akkanaa jettee gurraattii jettee ka arrabsit, waan asiin duraa gosummaadha je'een kun. Abuu Darriin lafa gad bu'ee, na agartaa gurbe? Na agartanii as? As laali, amantaa Islaamaa waan fakkaatu. Abii Darri lafa gad bu'eeti mallaasaa lafarra kaa'ee, wallaahi laa arfa, mallaa tiyya tana biyyeerraan fuudhu, yaa Bilaal. Yaa ka biyya Habashaa, yaa gurraacha, hamma miila keetiin dhuftee mallaa tiyya tanarra na ejjattutti an armaa lafaa hin fuudhu jeen siin akka maleen si xiqqeeyse. Sababaa keetitti haala hamaa nabiin naan jee koonnarra ejjadhu jeen. Bilaal maal jeen? An fuula Rabbii sujuudurra miila kiyyan kaahu jeen yaa Abii Dar. Fuulaati Rabbii sujuuddeen kanarra miilli kiyya ol hin koru, dhiifama sii godhe je'een Bilaal ibnu Rabaah ka biyya Habashaa, ka sababa isaatti nabiin alayhi salaatu wassalaam al-adhaanu fil Habasha, aboo azaana yoo jaan biyyuma Habashaatiif beeka jedhe. Al-adhaanu fil Habasha, adaana biyya Habashaaf beeka jedhe. Biiti teenya biyya seenaa qabdu, ka jalqaba mootiirraa namni amane biyya tanaa, ka ummanni saabaa itti hafuura baafatan. Biyti tun biyya seenaati, nuti balleeysuu hin qabnu. Kanaafu hawwan keenya, shamarran keenya, qeeyroon teenya, manguddoon teenya, imaamootiin biyya aalimoottiin gurguddoon zamana durattiirraa itti beekamte tana akkamitti nama aalimaa qubsiifnee ijoolleen teenya guyyaa barnoota idilee, barnoota ammayyaa barattee galgala gartee akkatti waa baratu, hawwan kun akkatti salaatan, akkatti soomanan, manguddoon tun guyyaa hakaaffattanii galgala akkamitti barattanii, ajandaan keessan guddaan nuti arra lafa isinii keenyu, wallaahi iffaarsuuf osoo hin ta'in, hawwan biyya teenya keessa baratu, wallaahi warabbal ka'aba dirreen tun hin fuutu. Hawwan dirreen amma armarra jirru kun yoo hawwan bichaanii yaamne jedhe, wallaahi hin fuutu. Waan amma jennu finnee hawwan ta'arrii ta'uleen deemtu tafsiira walakkaan faa ga'een hifzii quraanaa hiikamaan wajji ganda Shee Aadam Tuulaa, naannoo dirree xayyaaraa yoo naannoo Harariisa bakka san bichaami maaddaa haraashii jedhaniiti biyya keessa facaatee jirti maaddaan haraashii. Warra gartee ganama dhufee hanga sa'a 4 fi nusaa qaree ooyiruu isaanii galu maaddaa haraashii jechuun. Kana wanni nuti armarra dhaamuu deemu. Armaa da'awaa bichaa, armaa da'awaa bichaa iyyinee qaayinee armaa deemuu qofaa miti. Bakka tanatti utubaa diin akkamitti dhaamna? Kana ni gootan moo hin gootan? Mee warri gartee aalimni nuu qubachuudha qaba warri jettan. Mee bakka hunda harka ol qaba. Ol qabdanii? Warra aalima jaallatu? Ni qubsiifattani? Ni qubsiifattani? Baay'ilama Rabbiiti? Baay'ilama Rabbiiti? Laal, asallisoo tanaas fideetiin qubsiise sheessee ja'anii. Anuma kan ammaasiis fadhiiduma kan. Kunoo waayil kanaas fidee qubsiise. Kunoo gartee lagoo odaa kanallee. Isin walakkuma kanan nama tokko gaaf tokko himachuutu hin taane malee nama sadiiniin himadhaa jettee jaan harreen sila. Ni dhageessani? Mee sadeen san kami jennaan, tokko waraabeeysaa jedhe, tokko Rabbii jedhe, tokko ilmaan kiyyaa jedhe. Sarabbi musiibaa nama fiduun duruma jira. Halkan tokko ilmaan 9 maa musiibaa na buufte je'eetiin Rabbi himadha gaafachuu taha jette harreen Rabbi. Lammeeysaa hoo jennaan, sa yaa waraabo harree tona ilmaan kun booda keetuma sumaan nyaata guyya guyyan maan nyaatinii halkanuma tokko fixxa je'eetiin gaafadha jette. Nyaatee kutee eessattiin harkee gaafadha. Sadeeysaan ilmaanuma kiyya sanuun gaafadha. Haadaa maallu shaahid jaan ummanni gaa. Kana bakki yaanu. Sa yaa ilmaan kiyya, hanga waraaboo kun tokko tokkaan tana fixee, tana deebi'ee, tana fixee isinit deebi'u, maa cal jettanii teessan, maa duraan fiigina, maan iyyatina, akkana je'eetiin gaafadhaa nyaadhamanii maaliin gaafadha jettee jaan harreen. Isinoo diluma amanni deemee bakka kana ge'u kan iyyiin. Hawwan kun ka uu uu hiyyeessa isinii beekaami? Way wallaalli nu fixe jettanii maa quba gurra hin kaayyatina? Hamma Abdulfattaan faan isin dhageeni, hamma Jamaal faan isin dhageeni, caluma jettanii hanga waraabeessii isin fixummo? Rabbi isin irraa haa qabu. Isaanuu badii qaban. Reefu nin galatoonfadheemi isaanuu badii qaban. Hin qabdanii bbo? Hin qabdanii? Kunoo ni qaban isaanis badii. Hanga asiin dura ifaa fi magaala galanii makaddaa tolfatanii taa'uun eessa jirti? Ganda kam jirti kun? Osoo biitti kun wallaala kana akkana dhumu, ka dhiiraa fi dhalaan yogguu laga irratti ichi deeman wal hin qaanfannee wal bira dhiqatu rubbamaan dhabamu akkasiniinii wayi qabdanii saniifi. Eh? Santu jira. Laaltuu harkattaa mitii jaan gaafa xixiqqoo tokko niin beeka. Hogguunii fi lagaa jiraa dhiqatan. Achi asii as wallaalaati. Wayi arkachuu laalu arkuudhaan wayi harkattaa miilaalaa ooli kaa jettiin hin ba'a. Eh? Yaa hawwan kiyya, laal alan mataan filatan, ala qaaman dhiqatan, mataa banaan deeman, jallaabii uffatanii deeman. Ala qaaman dhiqatan, abaada keessanii gabbaatanii dhiqachuu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hammaama suudaree jedhanii immoo maal jedhanii? Gamanoo isin ejii hoo maaltu jedhe? Bakkattii takka bakkattiin bishaan itti dhiqatan hin jirtu. Erer xabala dhalaan dhaquu hin qabdu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoo bakki san mana dhuunfaa ka dhalaa qofti yoo jiraate malee. Armaa suudaree jedhanii achi dhaquu achi dhaquu mana baanyoo mana isiin ta'in dhaqxee dhalaan dhiqachuun hin ta'u. Riiraa kafaltee salfii qabattee ejjitee. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam irraa dhoorge. Akkasii wajjin alan naannoo dhawattan, alan mataa filattan, ala qaama dhiqattan, Rabbi qaanfadhaa, Rabbi irraa saalfadhaa hawwan. Isin hedduu warra ibiddaa isin ta'uun arkee eeysa daqadhaa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhalaadha. Dhalaa keessaa namni takka maaliif taane nutti himi jetteen. Eega na gaafattan dhageyaa jeen. Nama hamachuu hoddommeeysitanii taakka. Nama abaaruu hoddommeeysitanii 2. Qaama keeysan huccuu qaqalloo uffattanii deemtan. Takkaa qoma teeysan mulliftan. Bakka mullisuun hin taane mulliftanii je'een. Tana jaarsa keeysani kafartan. Yooniifi amata guutuu jaarsi tola isinii oolee guyyuma tokko mee arra qarshii 100 naa kanni arran qabu Faaxumaa tiyya yoo je'e eegaan sit dhufe qarshii takkaan waa sirraa himadhaa? Ka amata kana guutuu guyyu tokko hamtuu irraa hin arkini ni qabdan moo hin qabdan amma tan? Hin qabdanii tan? Eegaa waan isin bira jiruus nama gartee aqliin isaa guutuu nama aqliin isaa irruu nama isinirra hin jibatu aqliin teessan irru diinilleen irruudha jedhe akkasii wajjin warra ibiddaa taatanii jedhe aqliin teenya akkami irruudha jennaan ragaan nama lamaa isin dhiira tokkon madaalamaa yogguunii fi gartee baatii irraa gartee kan soomanne kan salaanne hin taane ee taan tun irrina diinii taan irrina aqliiti akkasii wajjiin dhiira kaafattanii jeen lameen kaan irraa gaafatanii ta dhiira kaafachuu tana fitti ol hin qaqqabne akka dhiira goggodhu jiran beekanii mire achuma cal ja'an aqliin teenya akkamii irruu irraa ni gaafatan Khaaliidi diin keenya akkamii irruu irraa gaafatan. Nama dhiira irra ejjetee jiru dhalaa malee wahiin arkee jechuu san nun dubbatinaa tan nu ol hin qaqqabinaa jaanii usan. Kanaafuu laa Rabbi isin haa sattaru. Rabbi isin haa sattaru. Laga wayii qaama dhiqattanii gana ala wayii naannoo dhawattanii ala wayii mataa filattanii Hin taanu ja'aa kaa. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Ibidda Rabbi isin hin geeysin. Hiriyyaa ummaa teenyaati, hiriyyaa obboleeyyan keenyaati isin. Rabbi ibidda isin hin geeysin. Rabbi ibidda isin hin geessin. Aadaan ji'uu san allamaganii gumaata jaartii tiyyatti intala tiyya daaba bitiif ni jirti jettanii bootunoo tun ni jirti. Maal jaaniin itti dhaqaadha. Mee waan qabdan isinii mahawwan ni jirti wanni niin jeetu. Maali maqaan isii wanni arma jire? Gumaata taakka allamaganiinoo allamaganii lama gabbarrinoo gabbarriniisuma takka bultii takka bultiin tun maal? Warra intala guyyuma intala kannaniif sammu. Amma tana wanni dhiiftan moo dhiiftan rabbi amantanii isin. Nam tokko mi'aa iimaanaan agarre hanga waa sadii qabaatutti jaan. Tokkoffaa, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Rabbii fi ergamaa isaa jaallachuu jaan. Waan yuhibba almar'a laa yuhibbu illa lillah. Rabbii malee nam tokkolleefuu garte waan takkaaf isa jaallachuu dhabuudha jaan. Akka amantaa Islaamaa qabatetti akka ibidda darbamuu jibbutti amantaa Islaamaa tana qabatee jabeeffatuudha jaan. Waa sadeen kana namni gartee qabu mi'a iimaana arke jaan. Aadaa gabbaraa, aadaa gumaataa, ta bultii tamma ja'an tanaas rabbi isin irraa haa qabu. Rabbi isin irraa haa qabu. Maa sagalee xiqqoo tana aamiin jetta? Amiin. Aamiin ja'a. Amiin. Rabbi jala yaanu. Jannatan barbaaddani? Mee warri jannata ni barbaanne jettan? Warri jannata ni barbaanne jettan? Dhiisaa ka jannatan fedhu ani jedhu dhiisaa an ka jannata barbaaduun barbaada. Harka ol qabdanii? Jannata barbaaddanii? Aadaa fuudhaa heerumaa tanan dhiiftanii? Ni dhiifna ja'a ka. Dhalaa ni gurgurattanii? Haga deebisa harka. Baay'ilama rabbiitii yaame aya. Kunoo gartee baay'ilamaa udiddan ka. Namni jannata barbaadu baay'ilama rabbii jaasila. Baay'ilama rabbii maan jedhu? Baay'ilama rabbiiti. Rabbi isin haasattan. Duraan ulaan ibiddaa takka har'a lama godheetiin asii deeme. Taadii diiguudhaa ka. Haadii isin naqe kanaafuu balaas rabbi isin irraa haa qabu. Isin laal yoo rabbi isin sattare malee yoo diiniin yoo kufneet isiniin kufna yoo kaanillee isinumaan kaan. Aboo dhiirtii akkanumaami? Boo akkanumaami? Aadaa tana dhalaa irra fardeeysaami? Qaallichaatiitu eeboo waraana keessatti akkanan naas fiidurra hamashaa jaartiin jetteen nan loltuun ifirraa sodaadhee jeeja. Isumaatu akkasi ka. Tabaddaatun akkasii ta gammoojjiitun akkasuma. Akkasuma. Keeydi inna keeyda kunna aziim jee rabbiin isin faarsee bar. Inna keeyda kunna aziim jee. Kanaaf warra keeydii isaanii lafa qaqqabee deemu rabbi isin haa godhu. Jaarsa takkaatiitu gartee jaarsasii hoggaa fayyaa dhabdee du'uu deemu yaa abbaa mana kiyyaa hanguma qabriin tiyya jiituudhaan irratti hin fuudhinii obsi jettee. Laa silaa'uu ni fuutaa du'uuf hin deema. Hanguma qabriin tiyya jiitu hin fuudhinii obsi jettee. Marabbaa hanga qabriin tantee goggoytutti hin fuudhuu jee. Obboleessa siitiin maal jetteen? Hanga rabbiin addunyaarra si jiraachise qabrii tiyya tana galgaluu bishaan jirkaana tokkorra naanneqi jetteen. Mee laala caqasime kaa'eeti irruma guura obboleessi inni qabruma tana laal dhiiroo arraas jiitum ama tagee kaka qabriin jiituma. Amma galgala firra achi dhaqee taa'e gaa'usee eega qabri tokko jirkaana fide je'ee ka dadhabbiidhaaf lafa darbee fidee irra naquu yogguu seene qacam godhe ejiboo maali awoo namni kun obboleettii tiyya haadina naqatte hanga jirtu qabrii tiyya tana bishaan irra naa naqii naan jette saniifiin irra naqu jireennaan aahaa umrii tanteetu irra guuri jeetuma cukutee duraanuu kurfeeffatee jira akkasi fuudheen baan. Mee yaa akhi ilaala keeydiin teessan tun laaftu moodha moo jabdu? Malli keessan kun laafa moo jaba? Amma bakkattiin tun faaruudha akkanni faaruu miha warra waa baratu rabbi isin haa godhu. Silaa nama amantaa islaamaa beeku taatani nama kaafiraa faadhaa du'aa hin gootan ka mirga keenya nu eege faa jettanii ha mirga isin dhiibe namni san wanni san numa jirtii mi boo naannoo tanaa mirga durattii badhalaan gara zamana durattii sanni owwaalamti fayyaa ka'eeti dhalaan ajjeesinaa jee rabbiin mirga isin eege. Ta ammoo namni dandee ka ilmoo dhabe haa taatu, karaa dandeemeen namni tokko yoo niin dandeya, niin fuudha ka ju'u taate, danda'ee mirga saniitiis eeggatee sharuma islaamaa jira. Hinaaffaan akka jirtu qabadhaati ammoo dhalaa lama godhachuun haraam hin je'inaa. Ni kafartan laal yoo akkas jettan. Way kas jettaniifi. Ta sheekha hanga ganamaa gaaruma jette tan eessaa fidde jettan yoo feetan. Laal hinaaffaa qabadhaati hin jiruu quraana keessa way jettani. Ni jettani. Sagalee takkaan hin jennu ja'a. Hin jennu. Gabbara Rabbi isin irraa haa qabu. Aboo ijoolleen dardaraa ka ganaa fuudhuuf deemtu mee harka ol qabi. Xumuruufiin deema ammayi. Dardaraan baana dardara ka ganaa fuudhu. Harka ol qabdanii? Harka ol qabdanii? Oo namni gurguddumaa ol qaba akkam lama godhatu barbaada namni. Aboo an dardaraan jeenaa fi hawwa wal hin lolchiisina. Ay dilli areedaa kun ammaa dardaruma. Aboo ka areedaa ol qabe amma hawwan na laalu jirani. Dhiisi dhiisi dhiisi. Abbaa ibaluufaa ol qaba. Kanaaf laal akitaan ni dhageessani. Ni dhageessani. Kunoo annaannuma dirree xayyaaraatiin jira. Yoo gabbara isin gaafatan naa dhalaa isinii kan naa ta'asiitan wallaahi qarshii takka isin hin gaafadhu. Isin numa bulfattaniitiifi yoo dhalaa asiitii gad isini kanneen agartan ammaas ta funyaan akkana dhaabbatu ta araba fakkaattuun isini kan akkana ta'u kan dhalaa shari'aan faallaan fuudhina wayi baddaniini hin bannuun ja'a ka gabbaratti kannitanii gana hin kanninu ja'a ka akka shari'aa fuutaniimi baay'ilama rabbiitiimi mee dubriinoo kadhana harka ol qaba. Dubri harka ol qabaa dubri maal qaanfatta du'aan si godhuu deema. Maasha Allah, barakallahu fiikum. Amma dhiirti dardarri dhiisaniiti dirree xayyaaraa na dhufuu deemani akka shari'aan ni heerumtan moo ni heerumtan isinoo ni heerumna jaa haati ti harma jiraattu sunuma jiitan alaa ifi haati tante abbaa mana sii qabdiimi si dhoorkuu deemtii bar wallahi si dhoorkuu deemti. Qissaa takka himee irraa bu'uuf irra sheekotiin aduwwa jira. Qissaa takka bichaan isinii hima. Ni dhageessanii? Isinii himuu? Biyya Arabaa sanitti namni takka intalti takka amata 40 geesse umriin isii. Osoo namni kaanii ittuma dhufuu fuudhuudhaaf kuni fooqiin qabu, kuni warshaan qabu, kun imaaraan qabu, kun imaaraan qabu osoo je'amu. Amata 40 yogguu du'uu kaate yaa abbaa kiyya. Akka ni'imaa addunyaa haraam narra gootetti harrama Allahu alayka ni'imaa fil aakhiraa jetteen. Akka ni'imaa addunyaa na dhoorkitetti Rabbi ni'imaa isaa ta aakhiraa haraam Rabbi sirratti haa godhu jetteen. Si ummaan tiyya waliin fayyadamtanii ana afaan na qabdan jetteen. Amata 40 ka'ee sheekootiitti fidee mee intala tiyya tana dhiifama naa kadhadha naa kadhadha wallaahi wabillaahi Rabbi durattiin guyyaa qiyaamaa abbaa kiyya gaafadha malee nam tokko ani hayyaman godhuufi na dhiisaa jedhe. Ruuhin keessaa baate. Mee gartani? Kanaafuu hawwan kiyya abbootii keenya wal jaallannaa namni tokko yogguu isin dhufee intala nuu kannaa jee maallaqa gartee waan gaafatinaa maarii maal qabdaa bichaa gaafadhaa. Namni ganda keessa gabbarri yoo guddataa deeme diqaalaa biyyatti hoddommaate. Gaafa zinaan ganda keessatti hoddommaate diqaalaan hoddommaatte. Gaafa diqaalaan hoddommaatte rooba samiidhatti hidhamne. Kanaaf biyya keessaa aadaa nuu xiqqeessaa gartee deema. Fuuldurattis isinitti gartee deebinaa. Diinii duniyaa Rabbi isin bira haa kaa'u. Diinii fi duniyaa isin bira Rabbi haa kaa'u. Diinii fi duniyaa isin bira Rabbi haa kaa'u. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Ijoollee teessan tam gartee armaa deemtee ala jirtu ta biyya keessa jirtu ta waa barattee isin yaadatte tanallee Rabbi isaan haa yaadatu. Gaaf tokko hattichi takka maqala jaanii waan maallaqni keessa jiru san harka keessachi suuqee ogguuchi suuqe edaanuu achi keessa seenxii yoo billawaa jira harka qurxum irraa godhe. Achi harkichi keessa hafe dooluu fuudheetti harma keessa dhooyfatee as garagale. Aboo hanga fudhatte Yuusuf jennaan awwaan naagee fudhadhee dafaas fuudhaa jee. Awwaan naagee fuudhee dafaa jee. Jarri kaanis dhufaniiti itti suuqani harkicha keessaa harka dooluu as qabanii, "Way way, harka dooluu hin hafne nafne," jennaan keessaatiis as baasee laalanilleen doolumaa bara. "Maa reefuma nutti hin himinii?" jennaan, "Tiyyaa harka dhabee moo," jee. "Tiyyaa harka dhabeeti teessan fayyaa haftanii." Hajoolleen tunilleen akkas hin tahinii isin yaadatte. Rabbi isaan haa yaadan. Rabbi isaan haa yaadan. Rabbi isaan haa yaadan. Taanis gaa fuulduratti gartee walitti dhufnaa, walitti gartee deebinaa, akka gartee jaldeessaan ja'an sanka. Jaldeessaa ooyiruu gartee ka eegu jiru huubana keessaa fuudhii jennaan, gizeen jarjara ijuma keessaa baasee harkarra kaa'eeti, gizeen jarjara may abbaa keessa laallataa jee. Amma gizeen jarjara abbaa keessa laallata jee kara boqqolloo achi dhabe. Kanaafu Rabbi isin haa jaallatu. Rabbi isin haa jaallatu. Wal jala Rabbi isin haa yaadu. Toohiidarra wal jala Rabbi isin haa yaadu. Aqiidaa Ahlusunnati wal Jamaa'aata toohiidaa irratti Rabbi isin haa jiraachisu. Shabaabaa fi shamarranii, manguddoon, imaamotii biyyaatiin hunda wal jala Rabbi isin haa yaadu. Wal jaallattani akkuma Sheekh Doyfaan ganama jaansanitti aadiidhaami gosummaan hin deemtani, shabaabni keenya muuziqaa hin oofattani, kofoo qullaa yaatani, mataan gudureeyfattani, qomarratti waan fannifattani, maal jettan? Hin fannifannu jaa kaayyoon se isin jaramu ifi Islaam. Maali wanni qomarra fannifattan san oduwa? Maali wanni gumee jettanii harkarra sa'a malee hidhattan san? Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Wal jala Rabbi isin haa yaadu. Hadiisa Quraana irra Rabbi nu haa jiraachisu. Amiin, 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 amiin. Mixii yogguunii fi afaaniin akkasii wal xuyxu san maal waliin jetti jennaan, bar mixii wal xuyxu afaaniin hin garre waliin xuyxu. "وإن رجعنا رجعنا وإلا الآخرة تجمعنا" jettii jaan mixiin. Wal agarruus as booda wal agarre, wal agaruu baannuu silaa'uu guyyaa qiyaamaa wal agarraa waliin jetteeti akkasin mataa waliin xuyxii jaan mixiin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ulamaawwan keenya Rabbi umrii haa kennuu fi nutis warra.